Yaada keetitti itti yoomime. Itti alaga. Eh? Alaga. Oo jette? Shari'aan ta'e alaga jette. Ah, Mootummaan tullee shari'aa jala deemti bara. Mootummaan Itoophiyaa tunuma. Mootummaan Itoophiyaa addunyaatu Haya. shari'aan bulti. Haya. Siitee jechuun sabti alatti ta'u. Allahu Akbar, silaa baatii 2 soomanee fedhan. Walitti dhaabdee moo? Walitti dhaabee. Laa. Imaan harka dhabaatuma keessa. Wa namni gariin bara osoo boru taate jaar. An gammachuu harka baatii 2 tana keessa. Haya. Baatii takkaa miti, baatii 2 siranaa godhe. Eh. Allah, waan akkasii tola. Alhamdulillah. Yoo taa'e. Wallahi. Yaa waan dandeessi baatii 2 taa'e. Baatii 2 dandeessi. Kun bara Abbo wanti bira karra nu deebi. Gaafii ammarraas tartiibaan deebista. Iiddi namni gariin alada jaa, namni gariin sabti jaa. Ati yoo boru taate feetamoo yoo alada taate feete? Yoo alada taatee fedha, 30 guuttachuudhaaf boru. Soomana guuttachuu feete jechuun 30. Soomana 30 guuttannee Haya. alada furu Eh. san feenanu. Kalaas, warri 29 kun hin taane jechuun. Taane taane. Hayyee, galatoomee. Baatii arkeen furu Haya. guyyaa kan baatiin arkin Eh. akkanumanni furu jechuun hin malchiisu, qaaboo shari'aa keessa hin jiru. Kalaas, taate, galatoom. Hayyeemee, ati iiddii tanarra wal dhabdee jira, namni gariin boru jaa, kun iftaani jaa. Ee, sirriidha. Ati akka yaada keetitti siif yoo boru taate feetamoo yoo alada taate feete? Ani kalaandara laaluu dhabuu kiyyattiin gaddaa baay'ee isaa bakka hojiirra bee amma dadhabee sanuma gubbaan ammas Haya. iiddi silaa boru taatee hin fedha gabaabumatti. Fedhiin kee? Deebiin. Ee, sababni isaa Haya. ittiin qophaa'e. Boru Iiddi tanaan jette? keessummeessa jeetiin hadiisa haqee muuziqaa qofa dhiifadhe. Kamtiin duraa kana Saniifuu bakka dur ati duraan hadiisa ni hayxe jechuudha. Ee, hadiisa ni naqee, kanaafuu bakka ati asumaan borus ta'uu iftaan egaa iftaan fagoo seetee borumaa jidduu jiraa hijee. Khadiir, Khadiir. Tasaniiti. Haya. Daraaraan nurra qorsitee akka malee nu gootee dhiisi. Hundaafuu Iid Mubaarak, bagaa Iid al-Fitr nu ga'een jaa. Hayyee. Kanuma gubbaan jala bultii. Hayyee, Maammat, mee iddii yoo boru taate feetamoo yoo alada taate sabtii taate feete? Namni gariin sabtii jaa, gariin alada taa waan alada jaa waan ta'eef jecha. Ati yoom akka ta'u feete akka fedhii keetitti? Yoonii fi boru taateen fedha. Sababni? Sababni isaa hedduun qophaa'e. Isitti? Iiduma tanatti eeniin dabarsa jettee itti ni jette? Ee, jimallee bitanne. Haya. Sababaan isi qophaa'ee rifeensa cirachuudhaan tureeniin jimaalleen Mirkaan adiis. dhumee ture. Haa. Kanaafuu silaa boru ta'e immoo fedha. Okay, gaariidha, ayyee, galata. Mee iiddii yoo boru taate feetamoo yoo iftaan taatee feetaati? Akka yaada keetitti. Akka yaada kiyyatti yoo 30 guutannee hin fedhe iftaan taate. Yoo iftaan taate moo? Sababni yoo? Sababni 30 guututu. 30 guuttachuu. Ee. Soomana kana 29 furuun sitti hin tolle jechuudha. Hin tolle, 30 guutuu gaarii. Aboo, mee wanni wayin si gaafadhaati. Mee iiddii yoo boru taate feeta moo iftaan taate feeta? Yoo guyyuu hundaa'u taate numaan fedha. Boruuf iftaanis moo? Maaliif hoo sababni? Sababni moo? Ee. Sababni soomana kanaatu sirra ture jettee waan ati jarjarfattee jirtu. Haa. Karaa kana deemuu waan ati barbaaddeef. Ee. Imalaaf soomana wajjin karaan deemu jettee waan taa'u jirtu. Haya. Sii kana gaggeessuuf jechaan yoo guyyaa hundaa'u taatee fedha. Boruus yoo taate. Ee, yoo boruus taate. Haya. Iftaan siin gaggeessa. Haya. Yoo iftaan taate immoo iftaan taane si gaggeessa waan ta'eef. Ee. Akkasitti sanii jechaan. Ati gar lam taate jechuun immoo gar lam. Gar lamii osoo hin Gar lam taate tokkuma fila. Imala keetiif. Yaada tokko filadhuun jeboo. Iftaan feet moo boru? Wayin si gaafadha, iiddi yoo boru taate feeta moo yoo iftaan taate feeta akka yaada feetetti? Ani akka yaada kiyyatti yoo iftaan ta'e fedha. Sababni hoo? Sababni isaa waggaa 3 amata dabra kana jechuudha. Waggaa 3 29 29tti furree jira. Sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad keenyallee nabiyyiin keenyallee 29 numa furre jedhanii. Haa ta'u garuu akkaan kalandara irraa harkuttis beektaa akka Awurooppaatti kan eegalu April 26 eegaleeti May 26 ayyaaneffatamaa jaa kalandara irrattis. Bara kana jechuun 30 jechuudha. 30 guutaa jechuudha. 30 guutaa. Waan yaada san qabuuf an boruu miti iftaa yoo ta'e sana yaada. Akkas fedha keeti jechuudha. Haya, mee obbo Sultaan Sinjaani, iiddi yoo boru taatee feeta moo yoo iftaan taatee feeta akka yaada feetetti? Iiddi ani nuti ergamaa keenya jala yaana. Haya. Iddi yoonii fi 29 tahees, soomanni yoo 30 tahees hundinuu na gammachiisaa. Nuti ammaas kan jala yaanu ulamaayidha. Haya. Ulamaa'iin teenya amma galgala kana yoonii fi soomanni ni jira boru soomanaa jettees. Yoo hin jiru boru iida jettees. Akka hundattuu gammachuma xiqqishoo wanni natti jiru. Wanni xiqqishoo gama kiyyaanee natti jiru iiddi Yaada gama keetiitiin, eh. Iiddi baranaa tuni. Isiin akka feete taatus iidumaa malee waadas hedduu waan Gammachuun qabdu jechuudha. Gammachuun qabdu laal dhukkuba ammaa koronaa kanaa wajjin wal qabsiisee rakkoon jiru ni jira. Saniifuu yoo rabbiin jee akkuma taatetti iinnaa yaadajuun qaba gaa ati haala jiru kan jiru kana wajjin wal qabsiiseetuma akkuma keessa jirrutti iida goonaa yaadajuun qaba. Taate galatoom. Aboo mee iddii yoo boru taate feeta yoo har'a taate feeta yoo iftaan taate feeta akka yaada keetitti. Soddoma guutuun fedha. Haya. Hoggaan akka beelatiyyaa tana laale 29tti irraa galuun barbaada. 29 yoo furtes sumaaf ta'a jechuun maati. Eegaa nabiyyiin nu 28 soomanee. 29. 8. 29. Kanarra dhiisi 8. Aboo 29. Haya. Saniifuu maati 29 feeta jechuudha. 29 fedha. Beelateeti waan soomanni si hubee 31 qofan barbaadu. waan si hubee jiruuf jechuudha gabaabatti. Waan Waan xiqqoo si laaffiseef jecha. Rabbi sooma nurraa qeebalu. 29 fedha. 29 feeta jechuudha. Haa egaa yaada keeti jechuun kun. Yaada kiyya waliin. Barsiisaa mee iiddi yoo iftaan taate feeta moo yoo boru taate feeta? Soomanni kun yoo 29 ta'e feeta moo yoo 30 ta'e feeta jechuudha. Soomanni kun kan akka biyyatti soddomman ofinnee akkasitti iftaan ta'ee fedha. Garuu immoo haala amma itti jirruun akka waan boruutis nama fakkaata. Akka yaada keetti boru feeta moo iftaan? Iftaanii fedha boo. 30 feetaati. 30 sanii guutee. Ati jaba akkam ayyee soomanni ni feeta rabbi sirraa jaalatu maashaallah. Aboo gaafa takkaan si gaafadhamee ati jimaas qamoo jirtaa jedha dhaabbinatti. Amma iddii yoo boru taate feeta moo yoo iftaan taate feeta? Iddii tun nu bira buute alaa tokkodhaan fedhan. Maaliin si jala buute sababni maali? Sababni tartiibaan gochaa jirtu mirkanne guyyaa koronaadhaan baqadha. Guyyaa bokoraa baqadha akkan koronaa baqadha. Haya. Gochaa jirtu mirkanne sanumaaf inni irraa achi siquu si barbaada. 30 sanaa guutu somanni. Soomanni 30 guutuu jetta akka yaada keetitti. Akkanaan jedha. Aboo gaafa takkaan si gaafadhamee ati iddii yoo boru taate feeta moo yoo sabtii taate feeta? Yoo sabtii taate fedha. Woo 30 somanuu feeta? 29 fedha. Boruun borsa maali inni borsa Boru sabtii? Iddii akka itti mirkaanna. Manni musliimaa maraanuu baga itti isin geenye jechuu barbaada. Boru ma'ee? Sabtuma tanatti? Sabtuma tanatti. Idan irraa kaasee ilaa jaata teenyee machuu booda rafnee boruu manuma keenya goone jechuudha. Manuma manatti. Hayyee. Laatuun waan hin taane beecha waan waa'ee koronaa kana ilaalchisee waan rakkina fide koronaan. Hayyee. Majmaa kan kana jedhaniitiin rafuu deema achi booda waa qabaa dhahee. Hayyee galatoom. Guyyaa alagaa. Guyyaa alagaa taate feeta. Sababni? Akka soomanni kun achii kun fedha. Sii ta'ee jira jechuudha. Naa ta'ee jira. Maqaan kee maqaan isaa kanaa manquuxa yaaniini. Mee iddii yoo boru taate feeta moo yoo iftaan taate feeta hoo? Manquuxa siin na baasa. Waraqaa na baasa. Haya iddii yoo boru taate feeta moo kam? Iddii guyyaa alagaa akka taate fedha. Guyyaa 30. 30 akka kunneen beenaroo kunneen laalame. Iddii yoo boru taate feeta moo iftaan taate feeta hoo? Guyyuma rabbii godhe haa taatu. Oo akka yaada keetiif baana guyyaa rabbiin silaan ni godha. Amma nurra ture kunuu dafee silaan nurraa boru taateen fedha. Boruma feeta jechuudha.